gaya jechuudha. Hungurguriin irraan bitiin torbaan tokko gayaaf uummata kana biyya keenya keessa mee qawwee waa dhiifnu qawween silaa haqaa waa naqaati qawween malee uummanni kun lafa ta'e gadhiisanii deemuu hin dandeenye jechuudha ummatumaan hin dandeenye. Mee isaan kun walqixxummaa ni amani dimokiraatii baantan kanatti ni amani namanan inumaan taatuufu isaan dimokiraatiin waan haqaa waan namni obbolummaan walqixxummaan jiraatu jechuudha sun isaanitti nahasa jechu isaaniif nahasa waan isaan miidhaati jechuudha. Ilmaan naftanyaa hangamillee biyya mirgi namaatiitiif biyya dimokiraatiin jiru biyya namni walqixaa amata fedhee haa jiraatu hogguu Itoophiyaa agatee waan san haasee jedhu wanni san daandurree santu keessa jira daandurree jarmii yertee hanqarroo san waan qabaniif jecha hin fayyan jechu doktorri fayyisuus hin jiru barnoonni fayyisuus hin jiru jechu orma kana akkasitti gaa akkuma dursanitti haanu jiraattu gatii feete haa fudhattu Oromumaan Itoophiyaa tiifatan jechuu ilaarratti somba dhaban onnee dhaban sombaan nama sossoha jedhan numaani iftiisan numaani amma boruu amma kabiraa dha amma arrallee boruu duru qophaa'e jechuu kabiraa arra waan biyya keessatti deemuu dhageessan kabiraa la dura lafa kaayyate jechuu nuti eessarraa jira duuba katanarra hay xiqqoo qabnu walitti kannu gan gaafa tokko gobeellatti qawween keenya nabaan qawween qabu nuboo kam ta'an haa tolfannu laga kana keessatti yoo tolfachuu wallaallee haa bitannu horii ni qabna walitti bunee horii haa bitannu qawwee kun namni gurgurarraan tana guutamee jira addunyaa keessa riigaa lama walitti baafnee namti namoonni horii yoo qabne horii keenya haa bitannu gaafa san akkasiin jeeni jechuudha yoo horii dhabne isarraa hiikannu jechuudha amma gaa yoo nuti har'aan kanallee duuba Oromoon hoggaa afur cini namti gaafa illee sillaaseen bu'ee ni cini namti hogguu sadii cini namuu deemte amma hogguu lama cini namti jechuudha tadhuwaa saan hedduudha tuni gaafa illee sillaaseen bu'ee ni cini namne guyyaa mangistuun baqatees ni cini namne arra sadaffaa jechuudha namni hogguu sadii cini namu hogguu lama cini namu jamma immaasinu hogguu lama namni goota boolla takka keessatti qaawa tokko keessatti hin cini namu jenna duuba akkasii jaallan keenya gaa bilisummaan faaya qalbiiti nuura jechuudha namni bilisummaan qabne if duruun arku yaaduu hin danda'u yoo yaade duraa facaasan jechuudha namni gartee namni bilisummaa duraan qabaate hogguu dhabe irratti ni beeka jechuudha mi'aa isii beeka jechuudha bilisummaa gaafa qabnuu fi gaafa hin qabne wal dura qabne haalaan gaafa qabnu sana loluu dandeenya yaada qabna heera ajaa'ibaa kana hundaa'u bilisummaa irratti waan kana walitti mariidhaan tolfanne jechuudha arramee nam tokko walitti qabamee waa godhuu danda'u jechuudha dhamaana jechuudha sanii jecha if qaru wal qaru seentara bakka hunda ijaarrachuu biyya jiran keessa namni walitti dhufee bakka galgalu walitti dhufee marii walii dabarsu bakka ilmaan isaaniitti waa barsiisan wanni akkasii ijaaramuu qabdi jechuudha yookaan kanuun faayidaan hin jirtu jechuudha maal godhuu dandeenya jechuudha. Akkasitti gaa qaabsoon tuni hafuura jechuudha qinsa namaa kenniti qalbii nama jabeessiti jaalala nama fiddi namni hojii qaabsoo godhe obboleessira walitti dhiyaata jechuudha kasharrii bare kadur sharrii yaadullee sharrii dhiiseeti lashoo markata jechuudha qalbii isaa keessatti lashoo markata jechuudha qaabsoon dhiiga warra biyya jaalatuuni bilisummaan qaabsoo warra biyya jaalatuuni biqilti abbaan fedha kabiraa biqilchuu hin danda'u ka biyya jaalatu ka ifin goggoone gartee dhugaadhaan if kennuu saniini biqilti jechuudha guddatti namni bilisummaa hin qabne sareedha jechuudha sareellee saree fayyaa hin qabne ta namni halaalatti dhagaan dhawu dhagaan firra ari'uusan jechuudha biyya isaa keessatti waan saree ta'eef alagaa ta'ee jiraata jechuudha dachii isaa keessatti ummata isaa lafa isaa gubbaa irratti alagaa ta'eeti keessummaa akka nama biyya alaatii dhufetti akka fedhan godhan fedhanni hidhan fedhan gadhiisan fedhanni jeesan akka fedhan godhuu danda'an jechuudha haala kanaan hin jiraatan bilisummaan qabna haala kanatti jiraata jechuudha osoo inni arkuu qabeenya duraa fuudhan maata akka godhuu hin danda'u qabiyyoo isaatiin osoo arkuutu horii isaatii qabeenya isaa hunda zarafanii fudhatan jechuudha wanni takka godhuu hin danda'u jechuudha saamama kana daran amma gadi galotaa jechuudha nam tokko hogguu waa irraa fuudhan du'uu qaba jechuudha hogguu harka isaas irraa fuudhan jechuudha takkaanitu rabbiin duuti ajala malee taatu qaaxaroo malee taatu ati yoo guyyaa sana haqa keetirra loltee duutu gaarii uyi namni ilmi keetiis akkasitti qalbii yaada saniin guddata jechuudha hogguu ati qabeenya keetirra duute ilmi keetii wanni guddatuun sani jechuudha yoo ati qalbii dhafa garsite yoo ati sodaa garsiifte akkasumatti guddata jechuudha waan kana ta'eef haqa fi irra du'uun
tuni ayaa ummataati ayaa mataasaati ayaa ilmaansaati ayaa oromootaati oromoon irraa gammaddi jechuun kama shukuutiin fajjeessu fajjeeti manama ma sun maal bani aadami maal bineensamu namni kamii fajjeessa maana mija dura saa usan dheeraa marii wootana shukuutiin mataa fedhee jalbii kan viidiyoo tokko maaf dhawa amma ilmaan isaa akkamta namni laaluun jiru osoo immoo inni guusa naggeessan dhahee ajjeesanii namni na haafi jechuudha arra namni kubba qabuun jiru itti fajjeessa jedha Dekati makiinaa keessaa shukuutii fudhatee fi gadhiise hangas maana biyya san dhahee nogguusan sila dura dhahee qoman lakkaa'e fedhan haa ajjeesan fedhan badala ifa ajjeesu akkasitti gaa duuba bilisummaan ni barbaachifti jechuudha lolli